Wanni fanno irratti Kiristoos tolchuun maqaa gooftaa Yesuus Kiristoositiin galgala kan jireenya keenya irratti haa taatuuti. Lord, I pray that this word will fall on good ground. Dubbii kan ta'e tanoon dubban hooti bakki dansaatti buusi. Let every ear be open to hear. Gurri cufti maqaa Yesuus Kiristoositiin galgala kanaa banamuuti haa dubbii Every dhagahu. heart open to receive. Onneen ta'e maqaa Yesuusitiin haa banamtuuti. Holy Spirit, confirm this word with signs following, we pray. Dubbii kana hafuuraa boqootti mirkanees. Ameen. In the name of Jesus. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoositiin. Hallelujah. Ameen. Hallelujah. Ameen. Now, the cross Fannoon gooftaa Yesuus Kiristoosii consists of two beams. isiin akeeka ulee lamaati. A horizontal beam. Takkan dagal jirtu tuni kan harkaa qabu. That horizontal beam looks like a big miner. Kuni akka hir'isuutiin irree keessa baran akeeka hir'ina agarsiisa. Amen. Ameen. And then a vertical beam. Iyyoo ammoo akkan ol deebii kan itti qaban. When in school, when you make a dash, it's a minus. Hin beektanii man barumsaa keessatti mallattoo kan jirtan yoo takkan qabne hir'isuun isiin. But when you make another dash, Iyyoo ammallee mukti yookiin akkan itti qaqqabu. your minus turns into plus. Inni kee guutamsa jijjiiramee jira. Naan oolmaa galateeffannaa. Ameen. That is you and me. Inni jechuun jireenya kiyyaaf keessanii. We are all born with a minus. Nuyi dhufti yoo dhalan hir'uu qabnaa. That minus the Bible calls sin Kitaabni qulqulluun akka jedhutti hir'uun sun cubbuu. and death Ammallee du'a. and sickness Dhukkub keenya rakkoo keenya. and curses. Abaarsaa hir'inni kun akeeka abaarsaa. The Bible says we are under the law of sin and death. Akkuma kitaabni qulqulluun nu jedhu nu seer cubbuutiif seer du'aa jala jirra. And we cannot escape. Jala bahuu hin dandeenye. Seer sun jala bahuu hin dandeenye. Here in this world, there's a law of gravity. Biyya lafa keessa harkis dachee jira. You cannot escape the law of gravity. Humni harkis dachee kan jala bahuu hin dandeenyu. Impossible. Hin danda'amu. Jump from this building Yooman kan irra kurupan. and you will go down, down, down because of the law of gravity that is pulling you down. Hin beektani maroo lafti gan nu harkisu gan lafa buunee jirna. Now, we all have the law of sin and death in our heart. Onne ta'e keessatti nu cufti seerii dhina kan cubbuu kun nu keessa jira. That law of sin and death is pulling you down, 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 down. Hin beektani anaaf isa yoo Kiristoo keessa jirre gad buunaan gad buun. When you die in sin, Adoo cubbuu keessa jiru yoo ta'u you will go down, down, down to the lowest point called hell. ammallee gara mootummaa dukkanaa sun dhandhaan yoo adoo Kiristootti dhugeeffatu nuuf ta'u. And there's no way any man can escape Namni tokkollee hin jala bahuu hin danda'u. of sin and death. Namni tokkollee seer kan jala bahuu hin danda'u. There's only one way. Karaa tokko qofa jira. God made a way of escape. Karaan ittiin jala bahan tokko qofa. And that way is Jesus Christ. Karaan sullee Kiristoo qofa. Amen. Ameen. You only can escape the law of sin and death by getting into Christ. Kiristoon dhugeeffachiitii callaan karaa sun nu jala bahuu dandeenya. Because in Christ there is the law of the Spirit of life. Hin beektanii Kiristoo keessa seer hafuura jireenyaatu jira. Amen. Ameen. Hallelujah. Ameen. You can go into a church your whole life and still be under the law of sin and death. Miseensa waldaa kiristaanallee ta'uu dandeenya. Yoo jabeen fannootiin dhugeeffati seerumni sun jala jira seer du'aa jala. Your church cannot redeem you. Waldaan keenya nu fayyisuu hin danda'u. Your church did not die for you. Gatii Kiristoo nu baas malee waldaan keenya nu hin baafne. Only
Jesus can redeem us from sin. Hagati cubbuu jalaa nu baasuu danda'a Kiristoo qofaa. Amen. Amen. Only Jesus can deliver us from the law and power of sin and death. Cubbuuf nu jalaa kanan baas Kiristoo qofaa. So when you die in Christ, Yoo ammoo Kiristoo kee jiru yoo lubbuun ta'e boqotu. you're not going down, down, down. You're going up, up, up. Gar dukkana sun hin deemne gar samii ol deemna. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Now, Amatan this is the minus. kuni ir'uun akkuma isaan gartan. This minus creates fear and failure in your life. Ir'uun tuni sodaa kufaan jireen keenirraa fiddi. This minus creates sin and sickness in your life. Jireen keen keessa dhukkuba gaargaar adda addaa cubluu fiddi ir'uun tuni. This minus makes you a failure, a loser. Ak nam abduu kutate ak nam kufeen sochiti cubbuun. This minus creates poverty in your life. Eeyyummaallee nurra fiddi ir'uun teenne. And how can you escape that minus? Inni kana kamiin jalaa ba'uu dandeenyu obboleeyyan. You cannot in your own strength. Ammallee dandeettii seenan jalaa ba'uu hin dandeenyu. A man came to our meeting. Walgahii konfireensii keessaa gara tokkoon namni tokko dhufe. He wanted to run away from his past. Ammallee seenaa isaa kalee jalaa ba'uu fedhe. He said, I was a businessman in Deredwa, Dirree daawwaa keessatti daldala ture. but my business failed. Daldalli sullee narra badiin kasaa. My marriage failed. Ammallee fuudhi kiyyallee hin diigame. My health failed. Ammallee dhukkubsate. So everybody knew me that I'm a loser. I'm a failure. Akka nam kuftay namni cufti na beekaa. So he said, I decided I moved to Asosa, Dirree daawwaa irra gara Asoosaa deeme. the other side of Ethiopia. Ammallee magaala Itoophiyaa Asoosaa kan sunitti. I will start a brand new life. Ammallee jireenya lammeessitoollee jalqabe. I will start a new business, Daldalallee yeroo lammeessoof jalqabe. marry a new wife, Ammallee mana lammeessoo fuudhe. and I forget my past. Ammallee seenaa fi kaaleen dagatu. And nobody will know where I came from and what a loser and what a failure I had been. Namni tokkollee na beekuu hin danda'u magaalaa jijjiiradhee jedhe. So he married a new wife. Ammallee haati mana lammeessoon fuudhe. He started a new business. Daldala lammeessitoollee jalqabe. You know what happened? Mana akka hin beektanii After some time, yeroo gabaabaan duubatti his second marriage failed. ammallee fuudhi lammeessolleen irra diigate. And his second business also failed. Daldalli isa ka lammeessolleen hin kufe. And his health failed. Ammallee dhukkubsate. So the same thing happened to him the second time. Yeroo lammeessotellee rakkoon qarataan itti deebite. You know, the problem was not that he had the wrong business. Rakkoon isaa daldala dogongora hojjeta don ta'inu. The problem was not his wife. Haadha isaa don ta'inu rakkoon isaa. The problem was not that he had the wrong wife. Maroo sirriin ta'e maroo fuudhefa don ta'inu haadha isaa. The problem was inside of him. Rakkoon isaa sun keessa kee jirti. Amen. Amen. That minus inside, when he moved from Deredwa to Asosa, the minus inside of him moved with him. Magaalli dirree daawwarra gara Asoosallee odoon hiddi isaa kaanii sun buldeemaa. You cannot run away from yourself. Ifi baqannee hin dandeenye. Jireenyi kee baqannee hin dandeenye ogaa Kiristoon baqatiin. Some people don't like themselves. Namni gariif jibbaa. They want to be somebody else. Nam biraaf tochuu barbaada namni garii. So they try to change. Iftijiiruu barbaada. Or they try to run away from themselves. Ifirra baqachuu fedhaan akka nam suni. But you cannot escape yourself. If jala baqachuu hin dandeenyu. Amen. Amen. So you take yourself with you. Some people, they cannot live with themselves. You know what they do? Namni garii ifiif jiraachuu fedhan maana isaanii beektanii. Some people cannot live with themselves. They kill themselves. Namni garii jiraachuu maroo jibbuuf ifijjeessaa dhuf jibbee. But you don't have to kill yourself. Ifijjeessuun malee. Jesus died for you. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin fannoo irratti anaaf shari'ee du'ee jira. Amen. On that cross, your old failure self died.
In beektanii gaargalii rakkoon teessan dhiphuu teessan cuuf gooftaa Yesuus Kiristoosin fannoo irra fudhatee jira. Your old man died on the cross. That's why Jesus went on the cross. Jireenyi kee kadullachi kaleetu dabeen fannoo irra kan kayaaroome. Jesus took your minors on that cross. Inni keessan Yesuusin fannoo irra fudhatee jira. Jesus took your failure onto that cross. Dadhabbiin teessan gooftaa Yesuus Kiristoosin fannoo irra baatee jira. Jesus took your sickness onto that cross. Gooftaa Yesuus Kiristoosin dhukkub kee fannoo irra fudhatee jira. Jesus took your poverty onto that cross. Iyyummaa kee gooftaa Yesuus Kiristoosin fannoo irra fudhatee jira. Amen. Amen. So that we can be redeemed. Gooftaa Yesuus Kiristoosin nu bitee jira rakkoo kee cuf keessa. Now Jesus had to become sin on the cross so you and I could be made righteous. Cubbuu ta'e fannoo irra fudhate akka nu qulqulloofnu fedhee. Jesus had to take our sicknesses to the cross so that you and I could be healed. Dhukkub kee fannoo irra fudhate akka naaf isaan fayye. Jesus had to become a curse on that cross. With every curse in this world was laid upon Jesus so that you and I could be blessed. Jesus became poor on that cross. They even took away his clothes. They took away his clothes. Did you know that Jesus hung on the cross naked? Jesus hang on the cross naked. He had no earthly possessions. He took our shame on that cross. He was made poor on that cross. And there he laid down his last drop of blood on that cross. So he was made poor, so you and I could be made rich. It all happened on the cross. Hallelujah. Amen. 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 You know, Jesus took our minors. This beam stood on Golgotha. And that beam was laid upon Jesus. And that beam was you and me, our minors. And Jesus took that cross beam onto the cross to Golgotha. And then he was laid down and nailed to that cross. Amen. Amen. When Jesus died, you and I died. Our old man died. Amen. Amen. Jesus had to suffer. He even went to hell for you and me. So that you and I don't have to go to hell. And Jesus went back to earth and back to heaven so that you and I can go to heaven. Amen. Amen. Everything Jesus did, he did not do it for himself, he did it for you and me. Hallelujah. Amen. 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 I told you, okay, this minus on the cross, Jesus crossed through our minus. Amen. Amen. And our minus turned into plus. Hallelujah. Amen. That means Jesus took your sins away. He even delivered you from the law of sin and death.
gargalchuuf jala luwas. So you are no longer a sinner. Isan armachi cubbamtoota isanii jiranii. You are now a son of God. Isaan ilma Waaqaati. You have a new identity. Maqaa haaressaaf jireenya haares qabdanii. Amen. Amen. From God's point of view, He does not see you as sinner any longer. He sees you as son of God like Jesus. Waaqni amma akka cubbamtootaatti isaan ilaala. Akka ilma ofiitti isaan ilaala. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So from God's point of view, you are no longer sick. Amma dhibeen tokkollee hin jirtu Yesuus gadi baasee jira. Because Jesus took your sickness away. Gooftaan Yesuus Kiristoosin dhibee keenya fudhatee jira. It doesn't belong to you anymore because it now belongs to Jesus on the cross. Gooftaan Yesuus Kiristoosin gadi baasee jira. Dhukkubsachuun cubbuun tokkollee hin teessaniini. And Jesus got rid of our sins and our sicknesses. Ammallee dhibee keenya rakkoo keenya yaayinuu rafaase. So God says, you are no longer sick, you are now healed by the stripes of Jesus. Gargalinni fannoorra gargaleenya fayyisanii. Amen. Amen. Hallelujah. Now, I take your Bible away. Ile kitaab kayyoo akkan fuudhe. Who has the Bible now? He or me? Kitaab kan obboleessa kana moo eenyutu kan qabaadam? Huh? Eenyu? Does he have the Bible or do I have the Bible? Kitaab nan qamoosatti kan qabaad. I have it. Natti kan qabaad. Because I took it away from him. Maafoo itti yeesirra fuudhe. Now I've got it. Ayyee fudhadhe. That's what Jesus did on the cross with your sins and your sicknesses. Dhukkubs keenya cubbuu keenya cufirra fannoorratti gooftaan akka nurra fudhate. Amen. Amen. He took them away from us. Fudhate gargaal keenya fannoorratti. Now they don't belong to you anymore, they belong to Jesus. Gargalaaf rakkoon teenteennaniinam Kiristoon fudhatee jira. Now Jesus became sick with our sicknesses. Ammallee dhukkubsat keenya bakka bu'ee dhukkubsate. And Jesus was made sin with our sins. Cubbuu keenya fedhee gati baas cubbicha. Now Jesus became everything that you and I were. Waan nu ta'u maltuuf Kiristoo yaanuu ta'e. Sinner. Gati cubbuu cufnuu baase. And therefore sin had to be judged. Ammallee maroo cubbuutti yaafteessanii muraa fudhate. Amen. Amen. He took you and my judgment on the cross. Fannoorratti murtiitti yaafteessan tasilanuu doon gati nu baase fannoorratti. Jesus had to be separated from his Father so that you and I can be united to God our Father. Innilleen waaqanatti bahe akka nu abbaan takka ta'an. Amen. Amen. Jesus had to descend into hell so that you and I don't have to descend into hell but can go to heaven. Gati guddoo gabbu'ee nu baase akka nu mootummaa waaqadhaan. Hallelujah. Amen. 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 Oh, hallelujah. Amen. You know, Hindeettanii. I said the law of sin and death pulls you down. Hindeettanii harkisi dachee lafa kuni ganna markisa cubbuu jechuulleen akkasii. But in Christ Jesus, Yoo Kiristoo kee jiraan there's a new law. seera haaressaa jiraan. The law of the Spirit of life that lifts you up. Hafuurii waaqaa galgala kana maqaa Kiristootiin ol isaan kaasa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. The law of the Spirit of life lifts you up and gives you power over sin and sickness and death. Galgala kana hafuurii waaqaa akka isaan cubbuu irratti dhibee irratti hangoo argattan isaan tolchaan. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. When I was a little boy, Ani gaaf mucaa xiqqaa ture. I was watching the birds, how they were flying. Simbira kan barariitan ilaala. And I said, I wish I were a bird and I could fly like the birds. Ijoollummaa marroo dhufanneef akka simbiree kan faamiin balali'achaa ture. So I pretended I'm a bird. Akka simbireetiif ilaala ture. I stood on a table Barcuma waan teessoo tokko irra ijaadhe and I tried to fly like a bird. akka simbiree balali'uu yaale. And then I jumped. Ammallee achirraan kuruphadhe. But instead of flying, I fell down. Ani balali'uu dadhabee hin jige. It did not work Hin taatu balali'uu. because of the law of gravity that was pulling me down. Hin beekani harkisi dachee kun ganna markisa. But you know, if I were on the moon, Anammoo yoo sila jigubbaa jiraat. on the moon, Yoo jigubbaa jiraat. if I throw that stick away, Yoo muka kan darbadhe it would not come down, muki sun fly away.
achi samii gubbaa urjii gubbaatti hin caagadiin bu'u. Because on the moon there is no law of gravity. Ji gubbaa wanni ganna markisa tokkollee hin baru hin jirre. Now, Ammatan in Christ Jesus is no law of sin and death. Kristoo keessa cubbuu fi dootillee hin jirtu fayyina malee. But last week I was flying to Ethiopia like a bird. Aksi ree balalliyaa dhufe torbaan dha. I learned to fly. Balalliyaa dhufe xiyyaara. Hallelujah. Amen. You want to know how I learned to fly? Akkamiin akka balalliin beektani? I took Ethiopian Airlines. Xiyyaarri birrii Itoophiyaatiin dhufe. I didn't have to fly. I only had to get inside the aeroplane. Ani xiyyaara keessa seenee dhufu malee balalliin hin dhumne. And the aeroplane was flying me. Xiyyaarri sun tunuun balalliyaa. Amen. Amen. And as long as I stay in the aeroplane, Ani xiyyaara kee yeroo ture I cannot go down. gadiin bu'aa dhuma balalliyaa xiyyaari. But if I go out of the aeroplane up there in the air, I will go down because the law of gravity suddenly has power over me again. Waan xiyyaara keessaa bahe humni harkisdachee kun gadi harkisaadhiin jigaa'in kufa samii irratti yoo xiyyaara keessaa bahe. Yes? Akkasiin So I stay inside the aeroplane. And Until I arrive in Addis Ababa and then I get out. ati Finfinneen hin bahini cufa xiyyaaruun sun keessaa. Amen? Amen. So you must stay in Christ until you are in heaven. Akkuma dhaqin Kristoo kee jiraachuu malee. Amen? Amen. If you are in Christ, Kristoo kee yoo jiraat the law of sin and death has no power over you. cubbuuf doochuu nurratti qabdu. Christ will carry you. Kristoon isa qabatee deemaa. You Amen. you don't have to carry yourself. Christ will carry you. Kristoon isan baataa Diyoos. You know, when you watch that religion, when they make procession, Nami garii yoo akkam jedhu warra amantii kun nami garii. they always carry their gods on the shoulder. Ifirra sammuu isaanii yookiin qaama isaanii irra baatanii. The heathen, they carry their gods around Akkas ifirratti waan adda addaa baatanii kan deeman. because their gods are dead. Garuu horiin yookiin ree warri baatu yaadoote. Their gods are powerless. Omni qabdu. Their gods cannot walk, and they cannot talk, and they cannot see, and they cannot speak. Dubbachuu hin dandeettu, iggar hin deemtu, hooma namaan baatu reeffi ree yookiin reen dootu nami baatee deemuun. But I don't have to carry Jesus. Jesus carries me. Ani ifirratti hin baadhu Kiristoon na baata. An Kiristoo gubbaa taa'ee jiraadha. Amen. Amen. Hallelujah. Isatti na baatu. If you get inside of Christ, Yoo Kiristoo kee jiraat, like Ethiopian aeroplane, I don't have to carry the plane. The plane is carrying me. an xiyyaara hin baanne, an xiyyaara kee taa'ee isatti na baata malee. Amen. Amen. And if I'm in Christ, Yoo Kiristoo kee jiraat, Jesus Christ will lift you up. maqaa Yesuus Kiristoositiin galgala kanii kaasanii. Hallelujah. Amen. In Him there is no sin. Is keessa cubbuun tokkollee hin jirtu. In Him there is no darkness. Dukkanti tokkollee isuma hin jirtu. In Him there is no sickness. Rakkoof gargari tokkollee isuma hin jiru. Amen. Amen. In Him there is no lack. Wanni dhaban hin jirtu. Kiristoo waaqni kee Kiristoo waan cufamaan. Hallelujah. Amen. No matter who you are, Adoo eenyu hin taane you can get into Christ. yoo Kiristoo kee jiraan. And He will make a loser will become a winner in Christ. Warri kalee dabsatan yoo argan Kiristoo deebi Kiristoon akka nu dabsan nu tolchaan. A failure will become a success in Christ. Warri kalee milkaa'uu dadhabdan galgala kan maqaa Kiristootiin hin milkoofchanii. A sinner will become a son of God in Christ. Jabeenna ilma Waaqa taatanii galgala kan. A poor man will become rich in Christ. Galgala kan maqaa Yesuus Kiristoositiin hin duroomchanii. Hallelujah. Amen. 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 You know, when I was a little boy,
One day I discovered my shadow. gaaf ijoollee gaaf tokko gaandittuu duubatti waa arge. I noticed this dark shadow is following me all the time. Yeroo dhufu gaandittuun kun faankii na guldeemti. I didn't like it. Ani barbaadu gaandittuu sun dukkana ta'uu na guldeemu. So I said, this dark man is following me all the time. Eenyu namni dukkana kun kana guldeeme gaandittuu siyyaan. So I started to run away. Ani gaandittuu siirraa ce'uu jalqabe. I started to run away. Guyyaa dhufu ce'uu jalqabe. And the faster I ran, Akkuma ce'uun the faster that dark little man was following me. namni na duuba sun faanumti deema. I found out I cannot run away from my shadow. Gaandittuu jetti jalaa ba'uu hin dandeenye ayyuu arge. Amen. Amen. Maybe a dark shadow is following you. Mee tasi wanti tokko gaandittuu ka dukkanaan hordofchoo jira. Maybe some curse is following you. Yoo abaarsi gosa faantee ka deemtira. Maybe failure is following you. Kufaarsi gosa faantee yoo jira. This man who moved from the Redwood to Asosa, you see, the dark man was following him. His own shadow was following him. Beekani namni redaa gara Asoosaa dhaqsuuni gaandittuun gurraattiin sun yookiin dukkanti sun faanuu isaa jirti. So how can you get rid of your shadow? Gaandittuu ta'e akkamiin ofirraa balleessuu dandeenya? Gaandittuun nuuf jirti. One day, Guyyaa tokko I was looking for my shadow, gaandittuu laaluu jalqabe. and it was not there. Hin jirtu. It was gone. Yaadeen I looked and looked. Where is my shadow? gaandittuun yoo laal hin jirtu. I couldn't find it. Arguu hin dandeenye. But then I was looking under my foot. Yoo akka miilti yoo qaban There under my foot was a shadow. gaandittuun miilti jal jirti. I quickly put my foot down. Ammallee miilti galteeffadhe. Stay down there. Achi taa'ee gaandittuun. I don't want to see you. Armachi arguun barbaadu. I lifted the other foot. Ammallee miilkaan ol qaban bitaachi. There was another shadow under the foot. Ammallee miilka jala gaandittuun jira. I quickly put my foot down. Ammallee miilki laftee wadhe. Irreejjadhe. I had power over my shadow. An gaandittuu irratti humna qaba. My shadow was under my feet. Ammallee gaandittuun yaa miilki jala deebise. Hallelujah. Amen. The devil is under your feet. Seexanni miilkeessa hin jira. Hallelujah. Amen. In Jesus Christ, the devil is under your feet. Maqaa Kiristootiin seexanni miilkeessa hin jira. Mee dhumnaan galateeffannaa. In Jesus Christ, Kiristootes darkness is under your feet. dukkanti cufti miilkeessa hin jirti. In Jesus Christ, sickness is under your feet. Kiristootes dhukkubii cufti miilkeessa hin jira. In Jesus Christ, every sin is under your feet. You have power over sin. Ammallee cubbuu waan cufirratti irree qabdanii miilkeessa hin jirti. Amen. You're no longer condemned to lose. You're now condemned to win. Armachi milkaa'in dhabiisin hin jirtu. Maqaa Kiristootiin milkooftanii. Amen. You're no longer a loser. You are a winner. San warra mo'atuun armachi maqaa Kiristootiin. Hallelujah. Amen. You know what happened? Maaliif ta'in beektanii? Why I could not find my shadow? Gaandittuu maaf akka darraa ifirra dhabin beektanii? My shadow, the sun was right above me. Aduun kallattumaan natti ibsite. The sun was at its highest point. Aduun gubbaa natti gad ibsite. Amen. Amen. And I was right standing under the light. Ani ifdal ifaduu sun jala yoo ibsu. And who is the light of the world? Ifi biyyi lafa ta'eennu. Ibseen biyyi lafa eennu. Jesus. Yeso. Hallelujah. Amen. He's always out there. Yeroo cufinni gubbaa jira. So when you move into Christ, Yoo Kiristoo kee jira. you're moving into the light. If kee jira. Amen. Amen. And when the light comes on in your life, darkness flees. Yoo ifti gubbaa sanirratti dukkantaaf gaandittuun isaan baqachi. I can fight you with my fist, but I cannot fight demons with my fist. I cannot fight darkness with my fist. Arkeennan yookiin qaamkeennan dukkanadhuu hin dandeenyu. But Ammoo when I switch on the switch of faith, yoo amantiidhaan onnechi waa qaban light comes ifi naqee gara onnechi yaan dhufa. and darkness goes out. Dukkanti cufti nu baqachi. Amen. Amen. All you need is Jesus.
Jesus. Wan tokko qaba kawanti sanii barbaacha. Hallelujah. Sunillee Kiristoos. Amen. You don't have to fight the devil. Seexan harkaan dhaanuu hin dandeenyu. You don't have to fight your fears. Sodaatee hin dandeenye humni seenan ifirra fageessuu hin dandeenyu. Just invite Jesus. Ammoo Kiristoos kan nurra fageessu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And Jesus comes in. Gooftaan yoo garoonni seenaa dhufu. And he already won the fight 2,000 years ago. Barkuu lamaan duratti hanni gatii anaaf isanii baasa. Amen. Amen. We don't have to fight the devil today. Seexan dhaquun hin barbaachisu. The devil, Jesus fought the devil, and the devil is defeated. Gooftaa Yesuus Kiristoosin seexanaaf hojii isaa dhufu barkuu lamaan dura mo'atee jira. All we have to do is accept by faith Amen. what Jesus did for us on the cross. Waan Kiristoos fannoodhaan hojjetu amantiidhaan fudhachuu malee. His victory over Satan is your victory over Satan. Ammallee akkuma inni seexan fannoodhaan mo'atu isanillee galga kan maqaa Kiristootiin seexaniin mo'atanii. His victory over hell is your victory over hell. Akkuma inni mootummaa dukkana mo'atu isanillee galga kan maqaa Yesuutiin mo'atanii. Amen. His arrival in heaven after he was raised from the dead guarantees that you and I will arrive in heaven. Inni gubbaa jira ammoo waabii nuu kennee jira akka nullee takka sana gara gubbaayaan. Hallelujah. Amen. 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 He went before us. Nu dura deeme nu faanisa yaala. Hallelujah. Amen. And he will come again and take us where he is. Ammallee dhufaan achi nu geessa gara gubbaa sun. Hallelujah. Amen. Now, Amma takka Jesus said, gooftaan akkan jedhe. as the serpent was lifted up in the wilderness, so the Son of Man must be lifted up. Akkuma lafa loo keessatti warri Israa'elii fayyuu fi akeeka waan bofa fannisu. Gooftaa Yesuus Kiristoosin ammoo anaaf isanii fannoo irra ba'u malee. I always ask myself, why does Jesus compare himself with a serpent on the pole, which Moses lifted up in the desert? Hin beektanii akkuma Museen lafa loo keessatti fayyuu fi akeeka waan bofa fannisu. Gooftaan keenya maaf akeek sunii wal fakkeessanii gaafadhaa. The serpent is a picture of the curse, of evil, of sin, of Satan. Hin beektanii bofi kanni bakkuu hojii seexanaatiif gargalaaf rakkoo. But on the cross, Gooftaa Yesuus Kiristoosin